lama natti jijjiiramaa rakkina koo fuula jijjiiramaa kan na beeku akka waan nan beekne ta'e na bira dirraahaa salantarra salaamatti deebisu akkamitti jedhee yoon deebisu na dibdee rakkinni na gooba rakkina kan na furu ammoo akka namni na jaallatee sadarkaa fuunaa fi madaalu silaan qabaadhe bakka nama arrabi kamii kabajamu injira kana mutee dhaba koo abdiina kutee injira arrasanii dhaba koo abdiina kutee kan na beeku kan waan na beekne kanii obbala koo je'eeni rakkina koo isaan gahee akka waan hin beeknetti dhiise an jabduu naaf jabduudhaan Ikolle taatu rakkinni anaaf rakkoo baay'eedhaan kan si beeku kan si hin beekne yeroo madaalamu madaalle hundaafuu bira dabarree alhamdulillah fayyaanuu kannee bira dabarra yoo nu dhiise alhamdulillah fayyaanuu kannee bira dabarra yoo nu dhiise yaa rabbi nu najjeesinii osoo hawwii qabnu waa hunda dhabuudhaaf mana rabbii kaaba sanbiraa kunneena ziyaaruudha ardi seenaa qorachuudha miskiinummaa qabriin galchine shahadaa akkan dhorkine miskiinummaa qabriin galchine shahadaa akkan dhowwine Nujaliste karanu meesite jidda fara ibnu galchite akkanu galchine alaaqanu eegi rabbi khawakani jabduhum darra jabduda khasaran rahamtuda sidamne duniyas damne garumo akhirati mungo sanirra khasarre Kubbatillee waan gammannu kan gammannu gadumatti taateemmoo waan ittiin jiraannu nun dhorkin fuulamaan hundaabin irraa nu turumsi hatummanii fuula namaan hundaabin irraa nu turumsi hatummanii kennaateetu warra gaariidha khazanteetu irraa hin dhumneera kennitu ni dabalantiidha irraattu akka lemeeni Bishaanirra waa irrestu ati yoom si dura irrestu saniifuu si kadhe boolaa na kanni jiraatateeti waa dhaban osoo na'uu waa hunda sonqaruun nangalchiini qabriitti nangalchiini waa dhaban addunyaarra nangalchin